Wantoota guddina nama dhuunfaa hanga biyyaa darbee addunyaaf gufuu ta'an keessaa malaammaltummaan isa ijoo ta'uu ragaaleen garaagaraa ni mul'isu. Biyyoonni addunyaa rakkoo malaammaltummaan dhaloota irratti qabu hubachuun biyyoonni 195 konveenshinii farra malaammaltummaa mallatteessuun xiyyeeffannoon hojjechuuf waliigalaniiru. Biyyoota waliigaltee kana mallatteessanii hojiiwwan garaagaraa hojjechaa jiran keessaa tokko Itoophiyaadha. Haaluma kanaan Itoophiyaan guyyaa farra malaammaltummaa addunyaa 22ffaa dhaloota naamusaan dhaabbilee hojmaatan mata duree jedhuun Finfinnee yaadannoo Adawaatti kabajameera. Ministeerri muummee itti aanaa Tamasgeen Xurunaa malaammaltummaan summii guddina nama dhuunfaa hanga biyyaa darbees kan addunyaa ta'uu himaniiru. Kana qolachuuf hojiileen garaagaraa hojjetamaa akka jirus ibsan. ሙስና ግለሰብን፣ ቤተሰብን፣ ተቋምን፣ ህዝብንና ሀገርን የሚያበላሽ እጅግ አደገኛ ወንጀል ነው። malaammaltummaan nama dhuunfaa, maatii, dhaabbilee, uummataa fi biyya kan balleessu yakka guddaadha. Malaammaltummaa yakkoota biroorraa kan adda taasisu amala namummaa kan balleessu gandaa hanga biyyaatti miidhuu kan danda'udha. Biyyi teenya Itiyoophiyaan kana hubachuun qajeeltawwan ittisa malaammaltummaa baasuu fi qabsoo farra malaammaltummaa irratti kan cichanii hojjetan dhaabbileen hundaa'aniiru. Hundaa'as jiru. Keessattuu mootummaan jijjiiramaa koree farra malaammaltummaa hundeessuun hojii gurguddaa hojjechaa jira. kun cimee kan itti fufu ta'a. dhiibbaa malaammaltummaa hubachuun qaamni hunduu qindoomee hojjechuu akka qabus hubachiisaniiru. የቤተሰብ የባህል የትምህርት እና የእምነት ተቋማት ተገቢውን ስራቸውን ካልሰሩ ሙስናን በህግ አስፈጻሚ አካላት ብቻ maatiin abbootiin amantaa aadaa dhaabbilee barnootaa fi kanneen biroo hojii isaanii kallattii sirrii ta'een kan hin hojjenne yoo ta'e malaammaltummaa qaama hojii raawwachiiftuu qofaan akka hojjetamu gochuu jechuudha. Kun ammoo harka tokkoon qofa milkeessuun hin danda'amu. Dhaabbileen haala mijataa sirrii fi teknooloojiin deeggarame gochuun tajaajila saffisaa fi dhaqqabamaa gochuudha. malaammaltummaan olaantummaa seeraa fi dimokiraasiin akka hin jiraanne kan taasisu ta'uu komishinarri komishinii farra malaammaltummaa federaalaa Dr. Saamu'eel Urkaatoo himaniiru. Kanaaf dhaloota hammeenyummaa malaammaltummaa hubachiisuun kenna tajaajilaa dhaabbilee ammayyeessuun fala ta'uu dubbatan. የሙስና ወንጀል ዲሞክራሲን በማቀጨጭ የህግ የበላይነትን በማዳከም yakki malaammaltummaa dimokiraasii hacuucuudhaan olaantummaa seeraa dadhabsiisuun dhaabbilee fi misoomaa gogsuudhaan guddina biyyaafis ta'ee waliigaltee idil addunyaa balleessuu kan danda'udha. Kanaaf uummanni addunyaa dhimmoota kanaan wal qabatan irratti hojjechaa jira. Itoophiyaanis hojii hubannoo cimsuu dhimma malaammaltummaa irratti hojjechaa jirtuun jijjiiramni mul'achaa jiraatus ammallee hojii guddaan nu eeggata. Qaamolee aangoo da'eeffachuun uummata boochisan darbees farra guddina biyyattii ta'an guyyaa eeggata malee dhawkatanii hafuu akka hin dandeenyes ibsameera.